Taatus abbaa fedhe taatus namni safaa deema. Namni ilmoo ofirraan baasu jiru sun nutti hin taatu. Ilmoo dhiiraa. Dhannoo dhiirti jilbaa sun layitee fidde san daawun daawun firraa qabna. Mana sultaana jaalattee hin beektu. Kai mana koo kan jirta. Afaan kai. Kai. Yaa kenna koo. Wala afaan kai ni Yaa kiyyoo. Fuudhi mucaa. Hin fuudhu, hin fuudhu. Gajjii fuudhi mucatti. Mana koo yaakii mana sultaana si keessa. Hin dhaqu. Mana sultaana si keessa kai lafa. Hin dhaqu. Kai lafa. Bas dubbas jira lafa. Ilmoon tutti taate. Sadi yakkii kana ta'e eenyuti namni ati beektu tun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jechaa bakka jiraattan alhamdulillahi rabbil alamin ni jirra. Turtii amma tokko booda ol deebinee jirra isiniin jaa takkaa yaanii ni jira. Viidiyoo mataa kiyyaa isinii hin marree. Maaliif jennaan tana mogguna mana kana dhufu inni narraa mara malee takkaa viidiyoo mataa kiyyaa isin hin marree kam isin nagee qabdanii jirtaniin isiniin jaa daawwattoota kabajamtoota keenya ni jirra alhamdulillahi asiin nu ga'e. Akkuma kalee dhageessanitti mana nu hayyamuu isaa quba qabdan jeeti yaada viidiyoo isinii maree. Yani mana khalaas meeshaa dhiisaadhaa sitti as deebi'aadhaan hin jee. Khalaas eegaatii ammaan tana wanti inni isaan jechuu deemu inni ammaan tana ala gabbee jira. Wanti inni jechuu ni deemu eeganii fi mana nu yani meeshaa achi dhiisaa kottaa si galaa nuun jette. Yani maali acha nuun jette jee gaafadheetiin ichi booda wanti inni jechuu ni deemu. Akkamitti yani eega ilmoon tiyya eega ilmoo ta'e yani ta'uun amanin ifirraa hin baasaan jaani waan inni jiru yani ifirraa baasi jaamu ifirraan baasin jaamu gaa yaada isaa beekuu hin danda'u waan inni jiru walumaa laalaan isin jaan afaan tura baay baay. Okay, daawwattoota kabajamtoota kiyya kun akkuma agartanii kaameeraa isin kaa'ee bakka takkaa inni hin kaa'in hin kaa'ee bakka tana yaani inni itti yaadu illee hin keenye takkaatillee hin keenye isin jaa daawwattoota kabajamtoota kiyya amma inni illee dhufaa dhiyaatee jira. Saniifuu waan wal goonu gaa yaani baas jaamoo dhiisii jaamoo allaahu alam tiyya jaamoo tiyyaa miti jaamoo allaahu alam nafaana turaa nafeerraa kiyya baay baay. Ah? Iddaan sun jira. Waan hundaa jira. Waay. Ah. Waan inni si erga kana. Waan itti nagite fiifin gabbaadha. Si fide gaa si bitu. Galatoom. Galatoo maashinallah. Maaliif? Galatoo naan jenna. Maaliif galatoom? Shallee galatoo. Okay, maa si gaafachuu deema haa ilafu telefoona. Gaafadhu. Mana bakka qalbii takka narraa fuudhu. Kalee viidiyoo narraa marte eega narraa marte booda gad dandeessin sin deemaa gaddiftu. Haa? Eesh Ha? Maal jechuudha? Qaaxiraan bulee. Maal? Inshallah tun tuffiidha qaaxiraa miti. Maal? Telefoona lafa haa innaan sun sitti. Ay maal? Okay. Kalee viidiyoo marte erga marte booda Yani. Ha? maaliif gadhiiftaa? Leeshaan gadhiisee ishee. Maa gadhiifta viidiyoo? Leeshaan gadhiifne. Ansi waan sooshaal miidiyaa gubbasitti hime. Shufaan nama akkuma lafaa ka'ee waan hin taane narra kaa'u. Waan hin taane maal hin taane. Akkasi. Kam jechuun hin Bara mara geeffadhu. Amma baala geesse. Maal? Maal maal? Yani tamam. Na dhageeffadhu ammoo wanti sin jedhan tiga. Ayyee. Ilmoon tun ta'eeti miti. Eh? Ta'eeti miti. Erga ta'e ta'in gaafirraan baasa. Keef? Akkasi gaaf. Ha? Ha? Ilmoo ofirraa baaftu. Dhageeffadhu. Hin jaalanneeti moo? Hin feetu? Xiyyaa miti erga abbaan naan jetti maalin godharee? Erga abbaan mana keessa jiru na kaate maalin godharee kalaas? Tayyib dhage. Dura manaaf maaddeedha. Ni maraamma. La wala maraammarree wala jinni tokkicha kanaa Akkuma guutuu siin dadhabee jedhe. naaf yaadu. La. Na dhageeffadhu na. Dhage. Akkuma siin jedhe. Maraammarree ilmoon tiyyoo tiyya taate duraan isin. Maraammarreeti? Yaa akki maraammarruu san siin dhalu. Ha? Siin dhalu. Tanaanuu mataan dhukkubsine tokkicha kanaanuu. Duuba diraamaa qabatta eeyyee. Qabadde egaa rabbi fidee nan fideere. Firraa hin baasa. Ha? Firraa hin baasa. Diraanuma kaayinaati. Tokkicha kanaanuu dadhabee. Diraanuma kaayinaati. Diraanuma mujrima. Ee. Ati na godhu jira kam jiru mata. Keedaan mujrima. Ati na godhu jiru. Eenyu eessatti? Akkatti mana kana keessa waliin jiru ni beekta. Jennuu. Keedaan. Saniifuu Saniif akkasuma. Wanni kana yaamne jirtu. Akkam wanti Dhaggeeffadhu. Ilmoon baatu hin jirtu. Dhagge. Dura mana akamaa hidhayina. Adda baranna. Ilmoon tiyya taanaan teessee dhalta. Hin fadhu hin jeeran dhaluu siif hin dhageenye. Naaf dhaluun fedha. Duraa maa qabatta? Qabadheen rabbi fite hin finne. Duba rabbiin fide shawaan rabbiin fide akkamii dhalee gochiisuu yaadda? Adii. Maaltu ati si safata manni mi'aan jabana kana sirte? Ayi si maal taasisa? Waan akkana yaamtee sirte? Siimeen tiyya. Keef yaani? Tiyyaan sinaan jenne kana. Yaa kana dhagaye. Shuf. Dhayi mana akamaa hidhee. Dhaggeeffadhu. Tiyyaan tiyya haadullee mirgaan qaba. Garuu immoo akkaan itti haadu dhaggeeffadhu. Dhagaye. Dura hospitaala dhayine. Tamaam dhaggeessaa muran. Mana hospitaalaa san dhayineeti. Ha? Achi booda ilmoo tana Osoo dabalatee. ta'an inni mataa olii ogisu jiru tun dhufti. Dhiisee dhalammas. Akka gaafa osoo. Tayyib kaleessa maaliif natti himte? Akka gaafa osoo. Maaliif natti himte kaleessa? Bagaan sitti hime gaa. Akka jirtuun sitti hime gaa. Saniifuu ammas akka hojjeftu natti himte. Gotti illee namichaan seena. Poolisa. Akkan gaafa osoo garaa qabu alaan na baaftanii beektan. Aywa. Atuma anaa tana si baasee gabaas. Si'ee. Yaa urjii. Yaa urjii tokkoffaa fuudheettee na baafte. Raabbatte. Laala. Ilmoo jaalate kanaan jette. Si na baasee Saniifuu akkas. Saniifuu intala mataa dhaluun barbaadu. hin barbaadu. Baran hin qaba yaa qabu isin jedhan si jirutti jiru. Ani lakka- Mana hospitaala deema. Kayyama. Mana akamaa ka dhayina Hayyirka akkam. yoo tiyya ta'uu baatte. A'uuzu billaahi min shayxaan rajiim. Dhagaye yoo tiyya ta'uu baatte dhageesse si galee Maali? yoo tiyya ta'uu baatte. Maal jechu ta'e jechuun maal jechu boo? Kee beeyani. Eenyu namni biraa kana hojii mana keessa jira? Eenyu biraa mana keessa na hojii jiru namni biraa? Kee beeyani. Bari yoo tiyya ta'uu baatte jettee. Kee beeyani. Yoo tiyya ta'uu baatte jettee. Aytam garaa si ta'an irraa. Eenyu namni biraa namni ati yaada kee mataa kee keessa qabdu? Yaadumaan dhabu yoo tiyya ta'uu baatte tasa hin qaanfattu xiqqishalleedha. Haas dhagaye dhiifama. Dhiifama jinni biraa hin baasaa kalaas. Qabaddoon gosa ilmoo ta'e. Bar dura mana akamaa dhayina. Ni maraamara. Maal godhu mana akamaa Ni maraamara. Odeemee. Odeemee. Wanni kana yaamtu Nama dura ni maraamara maraamara. Ni maraamara. Natti hime tokko kan jibdu mas. Naa miti kan sobdu mas. Dhaggeeffadhu. Anaa miti kan shawwattu. Mana haakamaa isa dhaynee waliin maraamarree ol deebine. Si gala? Siif gala? Akkuma ati kalee waqtii hin qabne sanitti ani sarara waqtii hin qabu. Shuuf sin dubbatu jira. Akkas. Kaameraan ofamaa. Kalee waqtii wanta hin qabne san waqtii na hojii gabbaa hin qabne san. Wayii as taa'u jira jira jira. Waan feetee argina dhageeffadhu sitti dubbachuu jirani. Akkas. Ayyee. Akkuma kalee ati waqtii na hojii gabbaatu hin qabne san anilleen akkasumatti nama waqtii si hojii gabbaa hin qabne. Ayyee yaadna kee. Akkas. Akkam isa dhugaatu? Niin baasaadhaan tiyyaa. Ayyee. San. Yaannan. Shuuf. Hatta kaameraa fuula kee dura keessa taa'u. Laan kaameraan banaan jiru. Cufaa jira. Hin shawwadanii. Awwaayif si miti. Xayyib saniifuu maal jechuu kee dire? An saniifuu firraa hin baasaa. Haa? Firraa hin baasaa. Bar dhaggeeffadhu. Yoo kaameraa wala ono banaa jira kaameraa lakkaa jira. Maal Dhaggeeffadhu. lakkaa jira gorsuu ijaarsa dhahumee. Ijaarsa dhuufeensa. Sana shawwoo deemtaa intala asumatti. Ijaarsa dhuufee lakke. Asumaan na shawwoo deemtaa banaa jira. Ijaarsa dhuufee. Banaa jira. Dhagaye. Wanta akkasii. Dhagaye. Akkuma siin jedhe. Yoo ilmoon tu tiyya taate. Sati ya gizee tu kana ta'e eenyuti namni ati beektu tun. Hayi. Warqaa nuti hin Eenyuti kun namni ati beektu. Fakkeenyaaf isin jeba. Fakkeenyaaf isin jeba. Fakkeenyi jinni maal fakkeenyi? Kee beeyani. Fakkeenyaan akkanaa godhatta. Harkaa maal jedhee? Fakkeenyaan akkanaa itti adeeman biraa jala hin jenne. Harkaa maal jedhee? Akkanaa eebbikaa kan jechuun kanaa eebbikaa. Shuf ilmoon garaa qabanaan jette. Ani kun yoo shuf ihdaa Ayyee. nan shawwaddu yoo taa'e. Taa'e. Maaliin? Taa'e laabaati haadaatii jirtu kana seeraan hiikaa. Maaliin isa shawwa? Ablee na soo wanni na soo haatu jedhe. Wanni ablee fi qabtu baattee jedhe. Saniifuu. Akkasiitis osoo haatuuti haada fi huutu baasu jedhe. Saniifuu osoo of kabajjee dhugaa rabbi sanatti himte. Yaa dhugaan maali? Dhugaa ta'an hanga alaa barbaadda. Ee dhugaa san hin barbaada. Dhugaa san. An dhugaan beeku ta'an hanga alaa. Hayyee dhugaa maal beekte? Tan hin beeku moo garaa hin qabaadha ifirraan baasu deemaa rabba. Garaa hin qaba firra baaste ilmoo nyaati firra baafte ilmoo nyaata. Ilmoo nyaati. Ha? Sun bira jira. Akkuma ati jette tan nama biraati. Ha? Akkuma ati jette tan nama Sun bira jira ilmoo nyaati. Narraa taa'i nan dadhabii. Ilmoo nyaati firra baafte. Nan dadhabii Ilmoo nyaati firra baafte. Tabbaa fedhee Wallahi akka tan isee si udala si basi. Dhageesse wanna kofaltuu hin jirtu dhageesse. Si galaami. Ilmootii yaamti ilmoon asirraa baatu. Horiidhaan kan kana fanneeftu. Aywa ilmootii yaamti asirraa Warra baatu. fannisan malee Si galee? Tamaam. Qalbii kanaa sana dhaabbanarra. Ati dhaabaa. Bisba. Aywa booda see jiraa roon man baasa kee man. Ni baata ayyatam wallahi Allah. Akka gaafa kan gootee ni yaadatta kanaanuu ol dadhabne ta biraa maaltu naan geessila. Ilaallaan jee ni baata. Aywa maaltu naan gee kanaanuu dadhabe. Ni baaftan jee gusoo laalla. Yaa kee nama kan baasin. Dhageessa? Wallahi waan siin galanii jira. Waqasaman Maaltu naan galeessa? Waqasaman Nagalchi kaawwattu. Ilmootii yaamte firraa baaftu. Ilmootii yaamte firraan baasee itti eenyamtu. Si galee? Iyya sin garsiisa. Tamaam. Sin garsiisa. Anna akkattiin si diddira laal mee Wallahi. Si galee? Tokkicha qabadhu si gaa kalas kun. Dhage. Kanaaf Shuf. dadhabe. Walii haa gallu. Sif taami? Walii haa gallu. Naannoo. Walii galullee bootummaa dhiiba. Yaa fi nama afaan Oromoo faamni nama kun yaa. Afaan akkam faamtira. Xayyib lafa ol kee manaa kamaa si geessa ammaa. Hin ka'u. Kevin. Akkumaati jedhattu akkumaati kalee waqtii hin qabne seetti asirra hin qabne. Safaata harkana jirtu kee ilma manaa kamaa si geessa. Ol kee lafa. Ol kee mana hospitaala. Bara ol kee si geessa mana hospitaala si geessa. Hin dhaqu. Mana hospitaala si geessa ol kee lafa. Hin dhaqu. Kee lafa ol. Bas dubbas jira lafa ol kee. Amma boo jirti narraa taa'e. Si dubbas jira ol kee. Kee lafa ol. Kee. Ol kee si dubbas jira mana Narraa hospitaala taa'e deemna. narraa taa'e hin Kee. dhaqu. Kee mana hospitaala deemna kee. Hin dhaqu. Si dubbas jira mana lafa ol kee. Hin dhaqu. Marjaatee deema kalee tokko. Tamam. Si dubbatu jira ol kee lafa. Tamam. Ji lafa. Ji ol. Lafa ol ji. Kee. Simba. Ol ji. Ol ji. Narraa taa'e. Siraan taa'u Narraa taa'e narraa taa'e. Kee mana kama deema. Hin dhaqu. Ilmoo fuudhiiti. Kee baba. Baba. Maddu deema, maddu Kee mana kama deema. deema. Kee dha'ineeti. Ummaan tante obboleessi dhalu deemti isaa ilaala. Tamam. Obboleetti obboleessi. Ni Kee. dhaltiisa. Dhageesse? Tamam. Ni dhaltiisa. Dhageesse? Kee. Saniifaa dhimma kee nu kaasi. Hin dhaqu waqtiin qabu inni sarara. Si dubbatu jira. Tamam. Mucaafi waa godhu deema waqtiin qabu. Tamam. Kaameraa asii gaditti kaameraa waraabbataa jirtami. Kaameraa kan isaa asii kaawwatu. Shuf. Shuf daawwattoota hordoftoota hin dhaggeeffadhaa asii deeman waan takka. Kaameraa waraab viidiyoo waraabbataa jirti. Viidiyoo isaa waraabbattu ni waraabaaf. Garuu immoo dhaggeeffadhu. Shuf dhaggeeffadhu si dubbatu jira. Shuf. Tamam. Natti dubbati yaatan ta'e. Si dubbatu jira. Hin dubbatini hin fadhu dubbii. Dhagge viidiyoo tana shaanila gadhiisa. Arraan gadhiisa dura. Wallaahi dhuguma kayatiin gadhiifta. Akka ati ilmoo namaatiin taphachuu deemtu namni kun safaatee hin finne ilmoo sana. Akka abbuun fedhe yoo ta'e na taatus abbaa fedhe taatus namni safaatee hin finne. Namni ilmoo ofirraan baasudhu sun nutti hin taatu. Ilmoo dhiiraa. Dhannoo dhiirti jilbaa solleetee fitte san daawun daawun firraa qabna dhageesse. Maal maal jechuu? Gattaayu kee bargaa kee bara keessi ni kenna amma tan kenneera. Abbuun fedhe yoo taate dubartiin takka dubartiin ilmoo ofirraa baasa. Abbuun fedhe yoo taatu dubartii ilmoo ofirraa baasa isiniin jettu dhiirti. Laa. Shuf dhaggeeffannoo bira safaatan hin jirtu wallahi. Wallahi sitti booti jiran. Shuf wallahi sitti booti jiran. Shuf shuf ilmoo ofirraa baasa ilmoo xiyyaa nama safaatan dhageesse siimeetiin jira waqaa isaa. Shuf wanni isa qofa jiran jiru. Wayin feetaa wayin maaltu. Dhageesse ni fedhan immoo wallahi ni fedhan immoo ilmoon ni himaadha. Kalas tokkichuma kana fira dhufaa siigaa. Shuf dhaggeeffadha. Ni fudhadhu duraanis ni fudhadha ilmoo xiyyoon jibbee. Anaa jibbee gartee. Anaa jibbee gartee. Dhiisin qabatin ammaa bartan. Boo. Amma kalas narraa kan himan biyyaa kalas mucaa nyaata godhu deema achi deema narraa. Nyaata nyaata kun gootu nu kaafteeti manaa qabate Hin deemna. dhaquun jee anis waqtii hin qabu anis waqtii hin qabdu. Hosti qabdu wanni kana yaamtu jirtu hospitaala dhayineeti waan ta'u dhugamoo kijiba dabaabu. Wanti mana keessatti. Dura mana moo lolluuf yoonni lolluuf hin jirtu. Naaf dhiifama wajjin manaa qabaa deemna. Achi booda ilmoo tana dabaafneerra. Si galee? Shuf daawwattoota. Shuf daawwattoota. Kaameraa kana isii eskaa jette anaa miti. Shuf kaameraa kana isii eskaa jette. Isii eskaa jette. Saniifuu fuula kan duratti garataa jiru. Kai mana hospitaalaa waliin deemna. Hin dhaquun hin dhaqu. Kai mana hospitaalaa waliin deemna. Sin geessaa bara akka itti geessu illee sin geessa. Maali? Eish? Sin baanaa. Kai jee mana hospitaalaa waliin deemna. Bar jaalattee Amma deemna. mucaa gubbaa teessee natti. Jaalattee deemtu isa mana hospitaalaa mana kana yaamtee jirti. Safaata nama kana jirti. Subra geeffadhu. Hee isitu basi jiraan. Jaalattee mana kana deemna. Safaata kana jirtu. Bu'aan adii isa kana Maaliif si kolka jaalattee deemera mana hospitaalaa jaalattee deemtu. Kai mana kana jirta. Lafaan kai. Kai. Yaa hin dhaqu. Wala falkee ni Mucaa kiyyoo. Fuudhi mucaa. Hin fuudhu, hin fuudhu. Gajjii fuudhi mucatti. Mana kana yaamte. Jaalattee deemi mucaa fuudhi. Hin dhaqu iyyuu. Mucaa fuudhi nu yaasi. Hin dhaqu. Si dubbatu jira. Nageessu uleedha. Mucaa fuudhii nu yaas. Dhaqee bar, an dhaqee bar manaa kuma dhaqee ilaali. Eeyyee. Dhaqee ilaali. Ati dhaqee ilaaltee mire? Khalaas kaan abbaan naan jettee mire? Sanii fuudhee keetiin immoo tana tabaa godhama. Dhiiga fuutee kee fuutee moo? Ee ilaali jechuutu. Ha? Ilmi na dura. Dhaggeeffadhu siima. Shuf. Na wajjin safaatiin. Safaataan maal? Dhaggeeffadha. Na wajjin hin jabin. Maal safaataan? Ilmoo tiyya dhaqeetiin adda baafadhaatii na eela ka'e. Hin ka'u. Situ bas jiran ilmoo ilmoo tiyya baafadhaa. Wayi nan dadhayin. Kana jala. Hin ka'u nan dadhayin. Samaaliif sun hojii safaataan akkana ibsite? Qosaan akkanaadha. Afaan ka'e. Billaan sheexaan rajin gochi deemnarraa humna ta'e hin qabani. Shuf. Miidiyaa irra jira. Hatta kaameraa itti kaayyatee mire saniifuu kan ilmoo tan dhaggeeffadha daawwattoota keenya. Komantii isin keessa barreessitan arge. Baga kaameraa naa keessa waan barreessu jira. Ilmoo jaartii tantee akkamiin wallaaltaa isi ilmoo garaasii qabduu naan jettan. Sa wanni irra wallaaluu danda'e isin na wallaalchisu jira. Yoo fakkeenyaaf dhaqeetii ilaala jedhin karatu jiru tolee jechuutti hin jirtu. Shuf. Hagam takka nama keessatti. Hee isi dubbatu jira lafaan kii gongo. Kee lafaa safaatan hin jirtu kee lafaa. Wanni qostuuf hin jirtu wallahi nutti qofoltu kee. Nu qofoltaa isin maal kee deessite. Awwaala kanaatiin safaatan hin geenye. Tamam. Wayi maa nan dhiifnee harka gurguddaa kana. Lafaa ol kee manaa kumaa deemna. Tamam. Lafaa ol kee. Kee. Isi dubbatu jira kee manaa kumaa deemna. Nalla naa cufu hidhii. Ha? Hidhii naa cufu. Si cufaa barkaa biraan kee. Sufsaniifuu kaatee mana hospitaala deemna. Hunda kun naa cufu. Jaar akka dheetu. Yoo sharara koo kifadhoo. Haay. Yoo sharara koo kifadhoo. Maaltu qofachiisa? Dabarfannaa. Yaa safaata akkana kanarraan beeku jira. Gibir qoosaa kanaan jama kanarraa dhiisite. Kee natti hin jabin. Dhaq. Si dubbatu jira. ليش ربطت ابني؟ ليش ربطت يا حبيبي؟ Si dubbatu jira miyyoo. Ibliin جعلت dhiisite. تبدين Mucaadha. ايه قمت انا جيت مش عايش فيه. هاي هاي مالك Hayyaa labsooma khalaas dhiifama wajji kee manaa deemna. فيديو Khalaas ناجح dhiifama خلاص. sagalee asnaa si tokko si lallabuu kiyya. Kee mana hospitaala. نتو مجرد فيديو برا خطي. خلاص، إيه. انت كو خلاص هيك خلاص، نتو مجرد. خلاص، إيه، نقيد كوبي نتو مجرد نعم لقيسي. Tamam duba loloo أيوة تمام خي من هو خير تمام هاي خير يا حبيبتي هاي خير خير. نما صبني متين. صبني صبن تو شوف إذا جيت شيلوا لنا بيدر هاي خير بال خير بال سمعت أنا جرت هاي لأن ما شوف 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 ها هو جاي سنين لولا هو جاي سنين صبن بيدر طلع ماله لولا ماله سنين فوق هاي خير بجالا فاو نيجي نقول تمام فيديو فدو فدو ديم. كاميرا تي بنتي بر أنا مدي ايوه انا بنتيمي فدي خلاص. ما جتم چنكا يدتي. ما جتم بر على جو كذا. أنت خير داخل. ما نقول كويس رقيد Ati ma ilmoon teeti moo teeyyam teeti miti akka yaada keetitti akka yaada keetitti akka yaada keetitti Akka yaada kiyyaatti. akka yaada keetitti Akka yaada kiyya mana akmaa dhayneeti. wala mana akmaa dhayinaa miti hin beeytu ati Gammachuu. akkamiin mataa keetitti hin beeyneeti maal jechuun hin beeyneeti tiyyamoo tiyyaa miti a'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim tiyyamoo boo maal haasofte isaan simbaa maal haasofte isaan Jaati maayidha. tiyyamoo tiyyaa miti ogafaan guuttattee tun qaafattu xiqqishaa Ammas dubbatu jiraata. Nothing but yakan. Mataan na rukkubeeni. Tiyya mootii yaa miti yaadu waan nama qaanfatu ziqishalleedha. Tilfaana dhiisi nama akkasitti dubbatu namni battaarii ani dalagu. Hayya tamam tiyyaati. Ilmoon tiyyaa miti. Teeti. Khalas teeti min dhiifne kana dhiifna. Mana akma maaltu Siif ilmoo tanas tajaajilaa kee kama kasa. mana akma maaltu bidira Kee kasiif ilmoo tana geessine tajaajila. Ana dhaqe mana akma waraqaa si fidu. Ee fidee. Mana keessa. Haa turoo deem. Fideetiin Deem fidee. Hayya deem fidee. Deem fidee hin kijibine. Shuf tamam. Shuf. Daawwattoota hordoftoota keenya tamam galatooma waan haga sagantaa isitti faana turtanii fi saniifuu ani viidiyoo achittiin geessa taaliil DN mana hospitaalaa keessatti garuu dhugaa isiniif hin hima yoo danda'ame achi keessa dhaabbadhee waraabee. Galatooma waan agaruu sagantaa keenya. Atiin na ajaa'ibsiisaa akka ilmoon tiyyaa miti jedhu mana akmaa dhaqu. Atiin na ajaa'ibsiisaa akka mana akmaa deemna siin jee mana akmaa dhaqu jirtu. Ati maal jettu? Naaf hin galle siin shakkisiisu jiraa'u. Mana akmaa Atiin na shakkisiisu jira. Amma hayyeedhaaf dhaabe yemma cufi kaameraa cufattaa. Cufatin naa dhiisne. Isna.